Kaanusaan nama biraa osoo taate wallaahi mana keessa hin jira nan arrabsina. Baalageen maa? Duba maali? Wallaahi arraba ammaa wantan. Baalageen. Arraba akkam arraba? Laa yeroo lamaa sadii afur shan itti deemtanii baalagee naan jettan. Baalageen maa maa? Baalagee. Baalagummaan mana keessa dhufe. Deebireewe. Abdi loo samaht. Yaa Abdi koo kan hin dhiisanii. Khalaas koo gadi hin dhiisu dhiifamaan si gaafadhees maan dhiisa. Hayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kamtu kiyya kam jirtan nagaa qabdanii fi qabdanii akka isin qabdan abdiin qaba. Arraan tana gaa prankicha tokkoon qabadhee isin dhufeera prankicha. Way prankicha way prankicha. Yaa obboleen kee du'aa inaa godha rabbii amantaa nagaa isaa si haa galchuusaa. Okay, arraan tana abdiin dhufu jira. Tamaam. Waan akka diraamaadha daddaleenaa waan sii daleennuun fedhaa ummaaf naanis biraa kuttee kana jeeti dhufuuf deemee jechuun inni dhufaa diraama daleennaa jennaan isii gasi bira jiraatte akka inni fiqa waan daleetu kana yaadni si jalaa wanta hin taane eega ummaaf naanis deemte si wajjin dala diraamaa tokko siif daleena jennaan ni jirti jeetiin inni akkasitti dhufu jira hayyee ni jirti kottuun jeeni antanumaa tana keessa. Ilmaanii wajjin gabbahee dhugaa himuudhaaf ilmaan lama wajjin gabbahee diraamaa dalaguun sinaaf hin mijaa'u. Saniifin abdiirra maaliif hin ogguma inni dura dhufe prankii tokko hin dalagannee je'ee ijoollee fi jannaa fi kun kunis keessummaan isin jirti mana san jiranii. Saniifuu amma kaameraa dhokeeffadheetiin jechuun inni ganda keessan kana shabakaan ni jira foorkeen itti naqadhaa ni jira je'ee na gaafatee jira. Dukkaana jala kan ni jira godii naqadhuun je'een achi jira foorkee naqachu jira. Saniifuu kaameraa dhokeeffadheetiin ogguu inni dhufee prankii akkamirratti dalagaa akka taatee isiniin himu viidiyoo keessan laalaa naa jira. Bakkumaan itti kaameraa dhohisuun barbaadee yaadu jira. Kaameruma eessatti haa dhohisu? Kaameeraa yaa kaameeraa. Kamiiraa. Dirruma taa'ee mul'ata wasfaayoon kaa'e. Prankitti ni bada. Kaanusuma dura kaameraa dhohisuu dhiisnee jira. Kaanus dura kaameraa dhohisuu dhiiseetiin jira. Ennu na hima. Laalaa jeeni tarmee kana jalaa balleessee beekte. Yoon isa dura dhohise. Khalaas. Prankii meeqani jalaa balleesse dalagaa kaanus. Yaa Rabbi Cuqqaalama akka itti abdiin hin mul'atu. Namni achi ol seenu mul'atu dirqama xiqqisoo mul'atu. Karaa dhufee sin jira. Gisuma inni dhufeen kaa as dhufa. Prankiin kun akka isin ture abdiin qaba akka isin qofalchiisu abdiin qaba. Sagaleen tiyya gizeen if dhaggeeffadhe waa gurina dhukkubuun beeku akka waan sagalee xiqqishoo takkaan na fakkaachuu jirti. Saniifuu lakkeessadhuma. Giseen edit godhuu laala. Almi mijjoo hin mijaa'ee mijaa'uu baannaanis hafe prankiin kun jechuu akka carraati. Laakiin rabbi haa mijeessu yaa ta'e godha ilmaanii hojii deddeemee diraamaa dalaguu hin danda'u. Diraamaadha sii daleenne jee dhufu jira beekenni. Yoo ammaan tana prankiin kun naa mijaa'ee irratti dalagee harkadde hin dalagu yoo jeenis haadiidha. Diraamicha jechuudha. Saniifuu mee jennaan deddeemtee na ogumee qarrifadhe abdii sanitti. Ulaan alaa sagaleen qabdu gisee banamte xiqqisuma. Almuhim. Ay. Jala sadee jira irraan banne. Ammaa irra deemee irraa banne. Eenyu? Maal maal? Waalaikum salaam. Nagayaan? Gadi been kaanus gisee nu laale ايش بك؟ بصل ها لا لا في بصل. بسام. بصل صح؟ ايوه لسه عاد جيت. بصل. صح. ايوه بالساعه بسم. بالساعه مش بسم يا عبدي ما بسم. أكل. بالساعه. ما ضربك؟ أنا أكلنا. بالساعه ولا نونو؟ بالساعه. أنا طبعا. جنة. بابا. عبدي مش عارف بدنا ايه ولا بابا. ايه ببدا؟ بابا. ايوه. مي مي مي. ايه يا عبدي تايسة؟ بابا بابا ماما بابا. يا ماما. بابا بابا بابا. ايش بابا؟ بابا. بابا. ايوه. بابا ياسين. بابا. روح غسل وجهك. بابا بابا. هيا ابني نجي يبدا. أيوة والله. ايوه مامي. الحمد لله. كم هو وجهتنا؟ مو تجنن. هم؟ مو تجنن جنن. انا بيتا. سمية قدر. يلا أكل. هذا تفضل. اول. هاتي كم بيتك كم جايزتي كم بيتك. امي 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 شوف. يخ يا هانوس كنت جايزته مال البيت عبدي. هم؟ نقوامت. هيك. دراما قبل تروح درجة. سنيت أنا ده. دراما درجة مو درجة سامع بدي لك نادي. إلا كسا. يلا. لا ما رجعتها. أنا ما يقابل قبل اسمه. ها؟ جو ذكرته؟ ها؟ جو ذكرته؟ ندبسه. دراما خايسين. وسابدينا خلينا نعمل. أيوة. Gosa kan barbaade jaalala na qabee maadheedha. Ishni boqqota. Maaliif akkas naa jette? ها؟ Jaalalaa jirraa na qabee jaalala isaa raree walitti hin jiru lakkoofsa naa kennee naa jette. ما كجلال أنا رأسي قبل ستين Ee كمت. lakkoofsa kan qabdu ree. لا كفيت ولا بدل دورتين كمت. أنا ما تيمو قبل ما كم ستين Ani haa hiriyaa isii tahaa wal dubbisna naa ibsu. Hiriyaa dilas illee miti. Sababuma keetiin na dhufte haasuma barbaada. أنا كنت فيه Ee lakkoofsa kan fetee. كم يفعل؟ Haa abdii haa akkamisa? كم؟ Nama naamusa uubis taabaran. كم مال ما Bakannee bakka binnaan taate mijoosi jala jiru feete jaalala siraa qabe kanneen siin jiru lakkoofsa kee akkamtu akkam godhuu feete ilmoo namatti taphachuu feeta. لا تبچو مال جلالا لا أتو يو بركنو في تنا قابتي بر. Ee haan si gaafate. سلا يوصل يرمسان زي دك سينكر نجي شو قدام إيه قابت. Laa asiin gaafadha reete akkamitti lakkoofsa hayyee kanneen akkamitti jirtu osoo tajaajila qabdaa. أتي ما جتين. Mijoo namaa kan godhuu feete osoo. Akkam ati maal jettee maal godhuu fedha hiriira? Duba waree. Naa bilbiltuu ni waan na jaalatteef na taa'imtu itti maalillee Waan si hubachiise mijoo namaa kan godhuu fedhe inni lakkoofsa naa kan jee naa kan ni lakkoofsa wayii akkam goota lakkoofsisi. Laa kanaa kenni hin jenne kennii fi kiyya kennii lakkoofsa kan kee kennuufi naan jettee mi kennii. Tayyii bireetu bokkuu kanneen mijoo namaa taphachuu deemta. Maalitti taphattaree? Hayi naa dubbistu yaada wal jijjiira. Yaada akkam wal jijjiirtan jala mijoo namaa hirriba dhorkuu feeta. Laa wallaa Abdii abdii jaanii namni hundi gisee kominti jala si barreessan dhuga seete yaa'e maal taate mucoo namaa dhibba dhorku deeman maatu kannii fi qaanfatu nama akkanaas hin seene akkam nama naamusa qabu ta'a. Ayyee baroo. An kabajama keetiif jedhee bara waan biraatiin na fudhatiin kabajama keetiif. Akkam Haa kabajaa. kabajaan kan jaabdi. Laa laa dhugamaa bara karaa isiitiin naa kennettee isii gaafatteemi isiin illee lakkoofsa kiyya kennuuf eeyyama na gaafatteemi eeyyama gaafachuuf isaa dhugaa. Garuu maal godhanii mi'aan kenniif yoo jedhee walummaan dubbannama jedhee malee yookaas isiillee si Kennii fi jaalladha. yaada ol dabarfannaa akkamii yaada maal ol dabarfattan mucoo namaa. Ay nama akkanaas hin seene ee salphannee ee qaanii. Wayyaa. Maali qaanii? Maali abdii akka kun Maali qaanii? lakkoofsa kanneen bakka hundaan jettan daldalaa takkaaf lakkoofsa kee. Kalaas Kun nama kabajaa qabuumi. Laan sa'aatii masra waliin haasa'uun qabu kalaas hin kenninu. Maal kanuu? Ayyaa maal itti. Hin kenniniifi. Laan goma gara biraatti waan. Abdii maal taate kanneen akkam jette mucoo lakkoofsa kee. Oo. Maaliif seete usati? Maaliif seete usati? Ani bira ibseete immoo maaliif seete mee kan ibina artistii guddaa tokko ifa fakkaatte Itoo biratti namni si jaallu naan hin kenniniif maa jechuun. Maal jedhanii? Astoofirullaa ee sinna abdiin nama tuffataa garte. Nama tuffataa abdii. Maal tuffii? Nama An beekame waan dubbisuu takka. Nama tuffataa abdii. Maal ta'e tuffa? Hayi kanniniif akkamii jette lakkoofsa isii nama tuffachuu kee jeel kun maa jechuu kee jeetin kanniniifi lakkoofsa maa jechuudha kun. Laa erga laa dubbii wal na dhoobitan kaan. Hayi. Dubbii dubbadhu haa lakkoofsa kan inni bakka mijataate artistii kam ibseete Shaarukaan immoo Hrithik Roshan ibseete kan lakkoofsa kiyya dhalaan kanniniifi. Bareedduu sirra bareeddii hirmicoon diimtuu araba fakkaattu kana. La an barin kenniniif illee hin jenne ati maaliif ati nama akkanaatii naan jennaan si masaalfadhee hin kenniniifi sin jedhaa. Anuma saalfatteeti. Akkamiin na saalfatte usmee abbaleessoo? Akkamiin na saalfatte? Mee kannaafi? Kenniifee. Kanuma feeti maali geree? Okoro. Kanniifi maa jechuun kanniif jechuun Akkam godhareen. akkamiin kanni ta'a? La yoo kenniteefi waliin haasoo. Yoo kenniteef. Ati maal teessee tuftuuf jechaa ooltu? Dubbii ajaa'ibaa. Dubbii ajaa'ibaati miti. Kanaan kanniifi hogguu jee maa jechuu jana jenee micoo nama hirriba dhorkuu Maal deema. baarii bara dhufe. Kanneen jee Kanniniifi tuffii kanniniifi tuffiidha. Tayyib kenniifi kalas. Ati harka keessa si geete Tayyib. shanuu nama tuffatu akka keetii. La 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 kenniifi Abu jennu. fullaanuu nama jalaa dubbata anuun hin dubbisa karaa keessaatiin gizee salaam alaikum jee waalaikum salaam naan jaate hangam takka nama tuffatteeti lakkoofsa kiyya lakkiin namaan kannini akkam mee si garsiisuu footoo si ni laalta yoonii fi ati asi gaggabuun teenya bareedina isii keessa Kana kalas hin kenniifi. Ni tuffattee jechuudha. La tuffii miti. Ciyyoo sana sheenoo ufte isaayyaa qannii La. fakkaatti kana. Eessatti umsana beekamu? Waan argan itti seenan malee waan argan seenan malee waan hin argan hin seenan. Siin garsiisa. Siin garsiisa kanniif ni tuffattee jechuudha. La tuffii miti. Ni tuffatte. Amma maaliif an amma hin kenniniif kenniifi siin jennaani kalaas ati nama akkanaati na qaanfachiisti baranoo. Akkam si La qaanfachiisa? wallahi na qaanfachiisti. Nama baala Akkas jira. geeddaree. Jira laali. Haa. Kenniifi jennaan nama baala geedhaa adaati nama akkanaati akkanaan siin inni naan jedhaati. Kanarra Beekaa. abdii lakkoofsanarraa fudhatee mucayyoo akkama janaa janee maal mataa dhukkubsee maal maal jechuu warra lakkoofsa sun yoo dadhabee wayyu kanaafuu hin kenniniif. Kanneen abdii nama tuffattee jechuu bara maati. Tuffii miti. Tuffiidha. La la la. Ee. Mukamas. Hogguu duraatu kanneen hin La, la, jenne. la, Hai, la. ati maaliif seeteetii numaatu micoo tuffattee micoo bareedduu tana Eessatti si argee isii tuffadha? Lakkoofsa kiyya kan inni Qo'ee hojjeta. isa isin maal? Akkamitti micoo araba fakkaatu sana akkamitti tuffattaati? Isiniif araba fakkaatu malee hawwa arge. Ee yoo agartee siifis ni fakkaata. Kalaas arguun barbaadu. Kalaas kan nama tuffattee. Ammumaayyuu gara biraatitti na fudhatanii waan biraa naan jedhan gaafa lakkoofsa naa kennan maal naan jechuu barbaadde? Eenyu waa gara bira si fudhate waan biraa si Laala baala geedhaa naan jettanii bara. nama tuffattereeti. Laa dura lakkoofsa sii kennan Lakkoofsa adaa kennaa abdii ati akkanaa akkanaan sin beenu adaati baala geedhaa naan hin jenne amma. Bulchaa biyyaa si ibseeti kan lakkoofsa kiyya namaa kan naa tuffati. Ee biyya tam bulchite naa himime. Hai. Naan rabsuu nama ammoo ammoo. Laa lakkoofsa kiyya lakkoofsa kiyya. Laa dhugama ammoo hojii hojjechuu dhumee Lakkoofsa kiyya lakkoofsa kiyya lakkoofsa kiyya namaan kanneenii lakkoofsa kiyya lakkoofsa Tiraamp seete moo lakkoofsa Joo Baayiden seete. Amma gara diraamaa dhufneetitti wanna. Gara diraamaa fi Kalaas mucayyoo wayi durallee beeka wayi na beetti. Si beeytee si beeynaan nu jaalaan sirraa qabamtee gaggabu jirti mucayyoon yaa lubbuun namaa baatu sababa keetitti. Ee Akkami lubbuun namaa jaalalaan baate. Ee kan Ati dhageenye? Ay mucoon hangattee Mucoon fajjeesse hangattee mucoo fajjeesse. bareedduu nuura leen fakkaatu sun Wallahi. fajjeesse. Wallahi. Maa? Sababa jaalalatti fajjeeste. Sababa jaalalleessitti. Namni mataa keetiin akka mataa keetiin duulu beekta. Footoo ta'e maxxansitee ni jaalalleettee tartakka. Yoo tara lammata irratti dhabde sadaffaa irratti fin ajjeeseette aduutu haa kana isaati. Kenniifi siin jedhee barana. Baala geedhaa. Baala gereeti. Konoo wallahi ajaa'iba rabbi daartani. Jalajjalu feeta. Laa maa laa wallahi maa akka. Hanniin jette, hanniin jeesa. Laa wallahi naan rabsaarte. Jalajjalu feeta. Laa mucayyoon tu'uu feeti yookaan lakkoofsallee kalaas maa ana bira hin geessine misi dhaamsa isii na bira hin geessine beekaa isin. Dhaamsa isii na bira hin geessine isin. Akkam dhaamsisee na bira hin geessine. Dhaamsa isii osoo isii yaaddanii yeroo isii nan gaafattanii yoo kenninuu feettanii yeroo isii lakkoofsa abdiitti barreessitanii. Lakkoofsa abdii hoggoo itti namni kan hunda ka'ee lakkoofsa namaa namaa barreessa. Ati lakkoofsa Hayi. Keef kidaa. Laa yoo an kennaa fedhu baala gee naan jette. Yoo an hin kenninaafi jedhe ati eenyu naan jedhaa jirtan kaboontuu. Eh haati eenyu kaboontu? Bulchaa biyyaa ibseete kaboontu fufti. Eenyu? Ajaa'iba gooftaa hojjeeti. Arabaa bara. Amma adinii kan naammoo kan nuuf amma kilmaa. Hayyaani dubbadhu abdii. Kenni. Baalee gireeti jala jiru deemtaa? Mukaanus nama biraa osoo taate wallaahi qaanii mana keessa hin jira naan rabsina baala deemaa. Dubai bar nama nama jala jiru jechuudha. Kalaas hin kenninaafi. Nama tuffattee jechuudha. Kalaas akkamitti laa nama tuffattee maa kalaas tuffadhe isa wayya kalaas hin kenninaafi. Booda abdii wajjin haasa'ee akkana ta'ee boonee nu tuffatee akkana ta'e illee haa jedhan boona illee haa jedhan hin kenninaafi. Mucayyoonni bareeddee. Yoo feete ofii barbaaddee na taa'uftu. Arabaati kottu. Kottu. Booree akkamiin godhee haa ajjeestu bas. Of haa ajjeestu. Wallaahi jee. Wallaahi of ajjeestu haa ajjeestu. Maa isin ana way arge isin way dhaamsa isii way naa himtani way dhaamsa isii naan geettani. Siime kaamma kun osii mutti hin jiru. La yoo naa himtan osuma kanaa naan gaafatee lakkoofsa kiyya kennitanii koo feetan. Osoo isin gaafanne lakkoofsa hayyama malee kamiin namaa kan. Kalaas nan gaafate in aaru an kennaaf. Hin kannaafi. Garuu baala midhaan hin jenne. Ee haaduba nama badaadha haaduba. An baala jecha. Nama badaa baala gefe nama badaanis tokkumaame. Yalla yeroo biraa isinii dhaama. Otu ta'a abdiin daleenna. Abdii koo kalaale. Wallah arraba nama wantan. Baala Arraba akkam Laa arraba. yeroo lamaa sadii afur shan itti deebitanii baala ginaa jettan. Baala gemmaa maa. Baala Baala ge- gummaa mana keessan. Ammaan tana mee duba. Allah isturgus. Abdii Abdii. Nirti arabtittiin. Wallaahi jee ulaan bal kutee. Hay. Ol deebi wallah. Wallah laazim biraan keessa godhu jira abdi. Biraan keessa godhu jira wallah koo. Yaa akhi koo ka biraan keessa godhu jiraan jeeti. Yee abdi dhiifama wallah koo. Yaa akhi koo ol deebi reewe. Abdi لو سمحت. Yaa abdii koo kanan dhiisanii. Khalaas koo gadi hin dhiisu dhiifamaan si gaafadhees maan dhiisa. Hayyaa. Kamaan taate. Ayii abdii. Ayii carraa koo. Khalaas dhiifama didee wallah. Kutee. Dhiifama didee jira. Abdiin dhiifama gaafannaan dhiifama na didee kutee jira inshaallah yoo rabbi naa mijeesse yeroo biraatiin dhiifama gaafadha. Baalee jechuun kaan osoo hin beeku dhaabanu jira. Baalee jechuun yumkin isaan bas kaan biratti baalee jechuun numaan ja'a afaanumaa. Baala jechuun waan hamaa akkasiitii miti. Hamaadha maqaa nama badaa nama yaani kan biraan kuma jala gochaan jeen hedduu takka aaree deebiitiin inshaallah dhiifama gaafadha leennu kaama jiri. Dhugaadhaan aareen isaa yumkin bilbileetiin gaafadha wallaahi laazim leennu akkanatti aaree kutaa sin seenee. Dawwalee gaafadheetii yoo nifi keen inni hayyamu tahe tamaam jee gad lakkisa. Maafuu dawwaleetiin silkiidhaan gadi hin dhiisamoo gadi hin dhiisuu yoo nifi dhugaan hedduun itti aartee jiraatte wallaahi laaziim massaa gadi isin dhiisuun jaa yoo na hayyame isiniif gad lakkifamaa yoo immoo gadi hin lakkifamne hin hayyamne beekaa dalagamee ta'uu quban qabdanii chitti odda oolte. Eegaa siribaa hanga viidiyoo biraati wajji walitti deebinuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.